الله منا ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم صمنا أياما أحلى الأيام يا ربي أعظها كل الأوام صمنا أياما أحلى الأيام يا ربي أعظها كل الأوام يا ربي أعظها كل الأوام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك كل عام وأنتم بخير. تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. عيد مبارك. عيد مبارك. عيد مبارك. عيد مبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك مسلم توني وندي بقى أيام عيد الفطر نجا نجا سنة بربادة. عيد مبارك. عيد مبارك. عيد مبارك. عيد مبارك. عيد مبارك. تقبل الله منا ومنكم. عيد مبارك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد مبارك بقى أيام عيد الفطر جيسان ورحمة وكان سومن ربنا وهاتا سلمانو ورا كنا أسكاي أزدبو ده كم كأجلون تفوت ربنا وهاتا بقيت جيسان يشوم برباد. عيد مبارك. عيد المبارك. عيد مبارك ورا برنا خبره دو ربي سناتا سو سومنا غيساني ربي سن راقبلو أكذا تقبل الله منا ومنكم. Akka beekamutti inni alfitrii kuni mallattoonni beekamuun keessaa takka takbiirtaadha. Ijoolleen amma waliin argamnu tuni ijoollee maayaati. Ijoollee maaya qalloodhaati. Qalloo haa maqaaf jenna malee gabbattu weeyita. Ijoollee gabbattuudha amma immoo mee takbiirtaa iidaa takka fataa zinaa goonaa hordoftoonni isaan hordofanii bakka takka Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahil hamd Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahil Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar Allahu akbar walillahil الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده لا يا مخلصين له الدين ولو كره الكافرون لا إله إلا الله وحده نصر وحده وهزم العبد وعز جنده وهزم العذاب وحده لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد تقبل الله منا ومنكم. akkuma takbiirtaa jenneen gaaffii takkaatu wanta nanaa dhufe osuma takbiirtaa jechuu jirru Usaamaan gaafadha. Ati Ramadaanni kun dabruun tun akka namaa hidhaabee si fakkaatti moo akka nama ka duraanii dhaataa jiru hidhaabee si fakkaatti moo akka nama raahaan takka irra dabartee bakka akka nama raahaa keessaa bee yeroo cinqi takka seenee mee maal si fakkaata? Akka nama raahaan takka irra dabartee cinqi seenee na fakkaate. warra kaman raatan itti fufu rabbi nu haa taayus. Amiin amiin. Warra Ramadaanni kun raasaa irra dhiifate rabbi nu haa taayus. Amiin amiin amiin. Mee akkamitti akkas si fakkaata? Akka itti akkas na fakkaatu Ramadaana kana rahaa takkaan deema milkii takkaan bakka gammachuu takkaan qaba dasii takkaan keessa qabu. Amma egaa inni qote yaadaan na seene bakka inni waasa milkii tana numa garraa'e. Gammachuu takkaan na gubbaa takkasaa tanaan dhabuu deema na fakkaata. Saniifuu amma ta'e hedduu rabbi irra nu haa deddeebisu. Warra rabbi akkana irra deddeebisee waan inni qabu irra dhiifate nu haa godhuun jira. Amiin amiin. Warra milkii isaa irra dhiifatee qote nu haa taayis. Amiin amiin. Jaafara Toomaatu si dhagaame. Gammachuu takkaan na dhagema. Gammachuu takkaan na dhagema alhamdulillahi. Akka waan khayrii isa keessa ruutaan gizeenii fi inni bahe dhiifne gizee inni bahe khayrii tana dhiifnu jedhii yaadee rabbiin warra dhiisu rabbiin nu taasisiniin jaa rabbi warra dhiisu rabbiin nu taasisin alhamdulillahi kanamaa waan kanaan qabaasala. Mee mu'aazi yaa ta'u gammachuu moo gaddaa si dhagaame irraa?
taaziya teessa warraan tana aruuza teessa mee. Guyyaa irraan tanaa kana garuu asin guyyoon alhamdulillahi rabbil alamin. Garuu guyyaa soomanni kun asin guyyaa asin guyyoon kun arraan tana hedduu nagaddisiise bakka guyyaa kana dhiiroo akkamii as boodaaf garuu hamtuu as boodaa tanallee akkuma soomanaa kana na dhiisii taraan bakka karadha. Garuu warra Qaceelloo tanuma akka soomanaa tana waliin naaf haa dhaabu. garuu ammaan tanaaf fuula hiduraaf illee yaa rabbi hamtuu irraan eegi akkuma sobaatii soomanaa baatii araaramaa tanaan akka toobachiiftetti as booda illee wata ubbaasaa tanaan alaafisii tanaan karadha nama hundaaf illee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Arraan tana warra akka yaadee maadii kana faarra qixanii funoo isaa isuma bichaan mul'ata akkam. Higaa namuma aruuza irra seeneef isaa tokko. Dhiiroo waan kana akka ibseerra naan galitti hin jiru. Mee arraan tana mee maaltu kasi gammachiiseeti ramadaanni dabruu tanaaf akka gammadde? Lakki guyyaarraa naan na gammachiise. Gammachuu sirri sooma guyyaa furaa waan ta'eef. Wanni akkas taateef har'a guyyaan kun guyyaa ayyaana hin guddaa waan taateef. Bakka ayyaana bakka Iida Alfitrii jaamee han beekamu keessa kana jechuudha. Saniifuu lakki sanumaafuu itti gammanna bakka Iida kana hedduu gammachuu tokko bakka qabnaa jechuudha. Ramadaanni dabruun kun tokkollee sin gaddisiif. Ay hedduu tokko na gaddisiise. Wallaahi hedduu tokko. Bakka inni gammachuu takkaan deema. Keessa Gaddaaf dubaa amma gaddaa fi gammachuu wal keessa sittee furmaanni maali? ammaaf gammachuu ammaaf gammachuu ammoo boriif hedduu tokko bakka waan kutee jiruuf har'a waan ayyaana taateef gammachuudha bakka. Saniifuu furmaanni amata hedduu ramadaana kana rabbi nurraa deddeebisuu jechuudha. Eewwa akkasi. Namni gammachuun irraamuu mul'attu warra heddummaatee jira. Maarufeen dhaamsanuuf haa dhaamu. Ramadaanni dabruu kanaaf ramadaana kanaas akkuma nu gorsaa beetti qaceelloo akka ramadaanaa san itti fufuu qabna moo as booda cheenjii ta'uu qabnaa waan ati nu dhaamtu sirraa dhageeffan. Dhaamsini naan mataa fayyarraa kaasee nu hiriyoottan kiyyaanaafis dhaamuu barbaadu. Gammachuu akka soomanni nurra dabree tan harkachuudhaaf qaceelloo rabbi waliin nu haa dhaabu. Akka amma yeroo silaa imaan akka as keessatti harkannee kana yeroo amma isachi dabarsine ta'ee jechuun fuuldura keenyaafis ana waliin nu haa dhaabu irratti ifachuu qabna jechuudhaan mataa kiyyaafis ni illee dhaamuu barbaade. Ayyee taate dubaan marra hogga galle taziyee tatteenya maaruus. Gammachuu Iida guyyaa gammachuu ayyaana keenyaa tatteenya malee alhamdulillaahidha. Yeroo fuulduraatiifis nagaa waliin nu haa fidu gammachuu tatteenya malee taziyaan teenya mati. Ramadaanni dabruuf illee xiqqoo gadduu hin qabnu xiqqishullee. Jechuun fayyaadhaan nurra dhufee nurraa dabruu kanaaf alhamdulillah jennee itti gammaduu qabna. Garuu immoo jaalalaa fi waan hunda qaba yeroo soomanaa jettee soomana keessa gammachuu namni wal jaalataa si wal fadhaasi sanuma ta'e jechuudha. Akkuma walii galaattu eegaa nagaan nu dhufee nagaan kadabru ta'e alhamdulillah jennee gammachuu teenya irra gayyaanee akka ajaa'ibaatti alhamdulillah jechuu qabna. Akkasitti warra baranaa kabara hedduu nu haa godhu jennee du'aan teenya tan tokko ta'uu qabdi jechuudha. Ammaan tanaas obboleessa keenya Caalaa Massaafir Raayii dhaamsa dhageeffanna. Ayyee assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gammachuu irraa tana akkuma itti jeebsuu wallaalee garuu soomanni kun akka maletti bakka na dinqisiisu jira. Garuu alhamdulillahi rabbil aalamiin warra khayriileen akkasitti gaarraa khayrii keessa rakkana sana warra harkuus rabbiin waa godhu fayyaa teenyattis akkasii umriidhaas garuu rabbiin waa dheereessu warra ammoo shayxaana kanatti ammoo gabboos diinagdee kanaas warra beeku rabbiin waa godhu warra lubbuu tana jalaa fedhii lubbuu tana jalaas hiddatee deemu akkasitti jihaada lubbuu tana irrattis warra dalagu rabbiin waa godhu akkasuma nu hundinuu habagatti isin ga'e kanuma yaadanii hin barbaadu akka ammoo asii gayyaadee shayxaana wajjin makamnee xiqqaa guddaan keenya akka ifeeguu qabnu waan keessaa baane kana soomana waggaa inni sana akkanuma gabbaaneef soomana iidne inneeti mugaddeemne waan hin taane dalaguu otoo hin taane qaamaa qalbiidhaan ifeeguudha qabnaan jaagaruwan. Namoota jajjabaadhaan nu keessatti argamaa sheekaniin nu keessa jira isaanirraa dhaamsa waliin dhageeffannaa warra akka shee baadirfaa jiraamee maal nu dhaamtan.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنا من خيسة ولك أبم تم مسجد ولك أبم نتون نرى ديمتون أكان نقد سيفتك أخباتين قمتشو باتين راحتون نمر ديمون أكان نقمت سيفتك كما تغييت راحة باتين رمضاناتون باتين تان نمون وبيتان الداد ما سومني بانان ران سنبات أما الرماو باتت نموتو جيني أركيتو أكسما باتي راتون نرى ديمتون أكان نقد سيفتك صحابني رضي الله عنهم أكم تانسان وقص همني بي يا رب قدني يجولا باتي جاغوتو يا رب بنو راق بلي جاني باتي جاغوتو ربي ساني خدتن عبادة كتتبان تن رابطة كتتبان تن باتي جاغوتو يا رب بنو راق بلي جاني باتي جاغوتو ربي ساني خدتن أكسما ما سوغا والكني تقوفه باتي جاغوتو يا رب نجيان التنو ايجي nagiyan ittiin eegi nu geessi nu soomansiisi raasa nu agarsiisi gammachuu san guyyaa tokkichaa qaalii san nu qunnamsiisi jaaniiti baatii jaaguutu rabbii isaanii kadhatan jechuudha. Nutis saabotatti hidhachuun nurraa barbaachisa akkasuma soomanii nurraa deemuun dhugumaan nu gaddisiisee jira. Wanni nurraa barbaachisa hogga gallalle yaa rabbi nurraa qeebali jechuutu nurraa barbaachisa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته جنن بودا كسما وليس خينيا توجي محمد. بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم صلوا على النبي الرئي داميري قويا رانتنا قودا فبايا قمنا أنا قفصون تاي مسلمون هندي الدنيا رجل قمدي ديرت اللي باني ركال مسألة ورى برنا خبره الدودا يجا warra gartee waan keessa baanis dagachuun gaarii mi baatiin dabarte tun baatii kudha takka booda dhufti malee kudha takka duran dhuftu baatii kudha takkan tana keessatti ramadaana kana keessa qaama dhiqanne shaawara jaanii ni bar qaama dhiqannee baatiin tun yoggaa baate yoo dhukkeedhaan laaqqanne ijoollee gammanatti wanta taatanii beeytanii mee gizee haati jiidhatti dibdee huccuutti heeyse gizee laga baate dhukkee laaqqatte facala haati haadhan aarsitu ijoolleen ramadaana kana keessa akkasitti toobannee dhiqachaa baane gaafa ramadaanni beemmoo yoo ahwaalli keenya jijjiirame bara bakkuma jirra nuti qaamaan bakka jirra ahwaalli keenya yoo jijjiirame rabbiin nutti aaraa warra rabbii keenya ofii gammachiisu rabbi nu haa taasisu ammoo takka icciitii hidhatte osoo salaatu jiru dubbii jajjabduu beekta amma ganama kana subii wanti gallakkifama jedhan maqaa isaanii shayxaanni jechuu ganama kana subii gallakkifama jaan akka jaanitti akkas ganama kana subii gallakkifama jaan ajaa'iba waan sitta'u gara koteen garra maduree garuu facee jira asirraa qabatee dirree irraa galaan manatti nama kana hunda mana galee waa keessa kaasa dhalaas dhiiraas akkuma beekamutti jechuudha yeroo kana maal ta'uu qabna irraa of tiisuu qabna amma isin guututti ijoollee maayee gabbattuuti akkam eeggan eega ammallee ijoollee maayaa imaan ajjaaniin tokko gammachuun iida ta'uufin gammadee salaatuufillee isin wajjin ijoollee maayaa gabbattuuti wajjin soomana kana asirraa asitti dhuma isaa asitti iida godhuu kiyyaaf hedduu gammachuu guddaan dhagahame warra baranaa habara hedduutiin isin hin jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunuutugaa daawwattootaa fi hordoftoota keenya isinis dhaamsa amma akkatti nu dhaamamaa ture kana warratti fayyadamu naa fi isinis rabbiin nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ومنكم عيد مبارك علينا وعليكم.